Ashamaa daawwattoota keenya FIB irraa qophii of ilaallee keenya isinii qabannee dhiyaanneerra. Of ilaalleen egaa sagantaa isin bohaarsaa, isin bashannansiisaa akkasumas isin barsiisudha. Gaaffilee isin barsiisan isin bohaarsan garaagaraa qabannee magaalaa Finfinnee keessatti argamuudhaan jiraattota magaalaa Finfinnee waliin turtii taasisna. Isinis mana mana keessan taa'aatii guyyaa kana nu waliin dabarsaa bohaaraa wal gaggaafachaa turtiin keessan FIB of ilaallee waliin haa ta'u. Kan isin waliin turu ani Daraartuu Nagaash gama gummaa kaameeraatiin Birhaanuu Dajanee na waliin jira. Haga xumuraatti nu duukaa bu'a. Doqnaa fi garbuu sukkuumanii nyaatu jedhama. Maal jechuudha? Maaliif sukkuumu? Irra deebi'ime. Doqnaa fi garbuu sukkuumanii nyaatu. Okay. Maaliif sukkuumu? Doqni maali? Habaqii isaa jechuudha. Kan Habaqii garbuuma. Nama waraannee jechuudha. Kanaaf garbuun garbuudha. Doqni immoo garbuu isaati biila sarraa bahu. Kanaaf akka nama waraanneef nyaata. Sukkuuma. Akka nama waraannee qoonqoo nama waraanneef jechuudha. Doqni galabaa isaadha naan jette. Doqni galabaa isaati garbuun garbuudha. Akka nama waraanneef sukkuumanii nyaatu jechuudha. Doqnaa fi garbuu. Doqnaa fi Doqna. Doqnaa fi garbuu sukkuumanii nyaatu. Doqnaan maaliin? Doqnaa garbuu sukkuumanii nyaatu jechuun awwaara irraa buusanii wayin waan itti qabatan irraa gadhaabanii nyaatan jechuudha. Doqnaa jechuun boqqolloo. Maal maal doqon? Doqnaa fi garbuu sukkuumanii nyaatu. Rakkinnaa fi garbuu irraa tolchanii nyaatu jechuudha. Kanaaf doqni boqqolloodha jette? Boqqolloo. Isa malee kan maal ture? Kan biraa ta'uu hin danda'u. Garbuutti kan dhiyaatu boqqolloo jettee? Boqqolloo fi garbuu doqonaa fi garbuu sukkuumanii nyaatu. Garbuu irraa onnoo sana irraa dhaanii nyaatu. Waan irra. Doqnaa. Doqonaa jechuun boqqolloo. Boqqolloo tumanii nyaatu. Doqna jechuun nama waan qabu namaaf hin hirre jechuudha. Ilaaluuf ta'inna. Akka inni doqna ta'e ilaaluuf. Doqna jedhameera. Maqichaan qaba jechuun namni sun hamaadha jedhamee doqna jedhamee bakka dhumeera. Doqnaaf garbuu sukkuumanii nyaatu. Garbuu akka biilaansaa si waraanneef akka qoonqoo kee waraanneef sukkuumtee nyaatta. Doqna maaliif sukkuuma? Jechamadha kun. Jechama waan ta'eedhaaf jechama tokkotti itti dabaluunis irraa hir'isuunis hin danda'amu miti. Kanaafuu maaliif sukkuumama? Garbuun waan biilaansaa nama waraanuuf doqni akka kennuufi ta'a. Akka kennuufidha ta'a. Akka kennuuf? Akka doqnummaa isaa gadhiisuuf sukkuumama. Jechamadha yaadanii waan kana. Jechamadha. Doqnamaaf sukkuumu akka inni garraamamuuf. Doqnaa fi garbuu sukkuumanii nyaatu. Garbuu sukkuumameetuma nyaatama silaase doqni immoo akka sirriitti wanni akka sirriitti of keessaa of gadhiiseetiniin arjoomuuf akka arjoomuuf sukkuumuu jechaadha. Akkoo yoo sukkuumame malee hin baru yoo sukkuumame malee hin sirratu. Garuu sukkuumaas hin barbaachisu natti fakkaatani akkan jedhutti sukkuuma hin barbaachisu. Nama sukkuumaniitiin arjaan taasisani. Lamaan irraa nyaachuuf sukkuumuu qabu, sossobbachuu qabu, doqna yoo ta'e garbuu immoo sukkuumuu qabu. Bakka jibbasaa irraa cabsuu qabu, jaalalatti agarsiisanii irraa nyaachuu qabu jechuudha. Doqna jechuun kan Akka inni waa namaa hin laanne jechuudha. Doqni akka inni namaaf kennuu fi haala adda addaatiin itti sixxeetu harka baafatta jechuudha. Gogoomsas danda'a. Garbuun immoo biilaan isaa wanta nama gubuu fi akka itti nyaachuun hin danda'amu. Biilaa isaa durarraa sukkuumaniiti sifatu jechuudha. Kanaafuu doqnaas garbuus sukkuumuun dirqama nyaata. Seenaa mootota Gondar keessatti seenaa mootota Gondar keessatti bara mootii isa kamiidha? Afaan Oromoo afaan masaraa mootii Gondar kan ture. Bara Fasiladas. Fasiladas. Fasiladas? Bara Fasiladas kan afaan masaraa mootota Gondar kan ta'e. Afaan Oromoo. Okay. Gondaritti moo akkuma Gondaritti. Gondaritti bara mootii isa kamiidha kan afaan Oromoo afaan masaraa mootota Gondar kan ture. Akka afaan hojiitti jechuudha. Masaraa sana keessatti kan ture bara mootii kamii? Fasiladas jette sila. Fasiladas jechuun egaa bakka mootii achi jechuu kooti tana achi kan ture. Kanaaf siin dhufu. Seenaa mootota Gondar keessatti afaan Oromoo afaan masaraa mootota Gondar kan ta'e bara mootii isa kamii? Bara mootummaa Iyyaasuu. An Gondori? Bara Gondar keessatti Bara mootummaa Laallibalaa. Bara mootummaa mootii Laallibalaa. Bara mootii Laallibalaa. Mangistuudha. Atsee Minilik. Atsee Minilik. Haile Sillaasee. Haile Sillaasee. Haile Sillaasee. Afaan masaraa afaan hojii masaraa mootota Gondar ta'e kan ture. Ta'ee beekaa garuu. Haile Sillaasee bakka. Mataa artiin Yesuus. Caalaa. Haile Sillaasee. Haile Sillaasee. Kanallee hin beeku nan yaala garuu bara Teediroos. Teediroos natti fakkaata. Bara Teediroos afaan Oromoo afaan masaraa mootota Gondar ta'e kan ture afaan hojii masaraa mootota Gondar. Zagwee. Ani hin beeku Teediroos natti fakkaata. Kanaafuu Teediroos. Eeyyee. Akkasin jedha. Afaan maali? Afaan masaraa mootota Gondar. Yookaan afaan hojii masaraa kan masaraa jechuudha. Mootota Gondar kan ta'e ture bara mootii kamii? Haile Sillaasee natti fakkaata. Minilik. Minilik? Haile Sillaasee. Keessa lachuu garagar. Kan gosa dhagaa. Anis akkan beekutti malee hin barreen garuu wanticha. Yaadeen beeku. Yaadee wanticha ilaalee hin beeku garuu hanga ammaatti. Afaan Oromoo afaan masaraa mootota Gondar ta'ee ture. Afaan hojii kan masaraa sanaa jechuudha. Iyyaasuu. Iyyaasuu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Haile Sillaasee natti fakkaata. Ay, Iyyaasuudha. Keessa lachuu sirrii. No, God, please, no, no! Sirrii miti? Ammayyuu moo? Garuu ta'uu isaa Nama dubartiidha garuu. Hin taane hin jiran. Hin taane Oromaara keessatti amma ammaatti ta'ee hin beeku. Waan ta'eef asitti Ani immoo hin taane dhageessi hin beeku garuu. dhaga'uu dhabuun kee waan biraa ta'uunsaa waan biraa. Ati dhaga'uu dhabuu dandeessa. Garuu ta'eera. Ta'eera? Ta'ee ture. Kana dura jechuudha. Seenarra hin jira. Seenarra jira. Hin jiru? No, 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 no. Haaraan dubbisnee ni baay'ee. Kanaafuu mormuu hin dandeessu. Ishee. Kanaafuu ati maal jetta? Qaqayyarra baasee waan ta'eef dhis bakka dhabeera yoo hin ta'e dhabeera. Tedros. Tedros. Bara Tedros. Bara Tedros ኮሶ የኮሶ ልጅ የተባለበት ዘመን ማለት ነው። ኢልመ ኮሶ ጊዜ ጊዜ ጀደሰን ዘመነ ሰንኬስ ይችላል። ዘመነ ሰንኬስ አለ። Mucaadha kulani fudhadhu qalbii tiyya yoo feetes horii tiyya yoo feetes lubbuu tiyya. Tokko barree filannoo kenneef kan barbaade fudhadhu dheen kan maarree. Kanaafuu kan fudhachisti fakkaata. Kan fudhatti? Onneesa. Maal ture wantichi sadii tureeni lubbuusaa horiisaa tokko maal ture? Lubbuu horii qalbii. Qalbii isaa yoo fudhatte maraata. Horiisa. Daree deebita tokkicha mee? Beekta. Mucaa haadha kulanii fuudhadhu qalbii tiyyaa yoo feetes horii tiyyaa barbaaddus lubbuu tiyyaa. Kan fudhate. Baay'ee dandeessa. Kan fudhate? Isaan taraa? Fudhata. Isatu anatu fudhata. Siidhaaf jedhee. Maal fudhate? Siif maal siif mucaa haadha kulaniidhaaf. Mucaa haadha kulaniidhaaf? Kan fudhate sitti fakkaata filannoowwan kana sadan keessa. Mucaan haadha kulanii sun kan fudhatti? Horii tiyya. Horii fudhatti? Maaliif ishiin garuu lubbuu fudhatti lubbuu yoo fudhatte immoo namni sun du'ee dhabamuu irra horiitti geeddaru wayya jedhan malee ishiin lubbuudha. Horii tiyyaan jedhan. Garuu lubbuu isaa fudhatti. Sitti heerame qarshii isaa fudhatti illee. Horii isaa fudhatti. Horii isaa fudhatti. Qalbii noo. Qalbii fudhate naan ikkoo maraata. Qalbiin qabu jiru koo jiru. Kanaafuu kan isheen fudhattu horii isaa. Asirra deebiine. Sirba isaa keessatti filannoo sadii dhiheessa. Intala haadha kulaniif jechuudha. Sirba isaa kana keessatti mucaa haadha kulanii fuudhadhu qalbii kiyyaa yoo feetes horii kiyyaa barbaaddus lubbuu kiyyaa. Intalli haadha kulanii kun kan filatte? Qalbii, horii, lubbuu. Qalbii. Qalbii isaa filatte? Filatte. Qalbii. Intalli haadha kulanii kan filatte? Horii. Horii. Horii isaa. Horii isaa filatte? Maali? Maaliif? Lubbuun isaa bahee isheen fayyadu. Qalbiin isaa yoo bahes isheen fayyadu. Horii isaa garuu wajjin itti fayyadamti waan ta'eef. Kanaafuu horii isaa filatte. Qalbii, horii, lubbuu. Ay. Horii fudhatte. Jechuun namoonni tokko tokko qabeenya irratti dipeend ta'u beektaa? Namni tokko tokko immoo jaalala irratti ta'a. Akka kootti ani garuu lubbuun filadha. Jechuun lubbuu koo laachuufi nama jaallatteef jechuudha. Kanaafuu akkuma Solomoon kamsii kennuu jedhe atis lubbuu kennu. Ani nama jaalladheef lubbuu koon kenna. Dhugaa. Maalitti haftaree? Jaallatteennan garaa guutuu jaallachuu qabda. Kanaafuu akkuma ati yoo ta'e lubbuu kennitu isheenis meebi lubbuu filatti. Lubbuu koosi, horii koosi, hunda isaayyuu qalbii koos gara namichaa irratti xiyyeeffachuun qaba. Yoo filannoon sadii keessaa tokko ta'e immoo lubbuu koon kennaaf baqa lubbuurra wanti caalu hin jiru kaa. Sana booda lubbuu kennite. Bakka lubbuu kennee aarsaan ta'a kaa. Aarsaa ta'uuf lubbuu kennitaa jechuudha. Ani otoo hin ta'in qalbii isaan filadha. Qalbii keessaa fudhattee hin ta'aare. Ayi Wanti fudhatamu garuu horiidha waan ta'eef horii wayya natti fakkaata horiin fudha bakka. Horiin si ta'u lubbuun si ta'u horii si wayya horii fudhatta. Lubbuu si maaliin itti godharee lubbuu isaa yoon fudhesi yoo inni du'e nan fayyadu waan ta'eef qalbiin isaa iyyuu yaa'u qalbii isaa yoon fudhadhe akka inni na jaallatu ta'a jechuudha. Waan biraa akka hin lubbuu isaa irraa kan hafe ani lachuu isaa iyyuu naa ta'a. Mucaa haadha kuulanii kana sadan keessaa kam filatta? Mucaa haadha kuulanii intaluma kuulanii jiru sana argadheetiin ture ani asoosatti. Intalumaayyuu. Intaluma sanuu argadhee gabaabduu isiiti kuulanii eenyu kuulanii naan jedhe mucayyoon tun taphataniif tan naan jette beektaa dhaqee abbaa keeti jennaan ee dhugaa naan jette kuulanii intala mucaa haadha kuulanii mucaa haadha kuulanii Dhugaadhuma argite immoo? Wallahi dhuguma arge bira ga'ee waliin taa'ee dubbisee silkii isii maran qaba ture abbaa ishee gara Finfinnee kan akka jiraatu natti mana isaaniin deema jedhee odoo yaadaa ture achi hojiidha sababa hojii dhiisee ba'e jechuudha. Kanaafuu mucaa kan isii isiidhaaf kan sirbe ganaa ilmi isii yoo xiqqaate waggaa 16 19 ammayyuu isaan hin caaltu. Ammayyuu xiqqaate. No, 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 no. Salamoon Dandaqa koo sana duraadha bar kan sirbe. Salamoon Dandaqa turee erga sirbe. Kuulaniin isiidha gin waan ta'eef. Kuulanii intaluma sani kuulanii. Kanaafuu mucaa haadha kuulanii maal jette miira na dhahe. Mucaa haadha kuulanii fudhadhu qalbii tiyyaa yoo feetes horii tiyyaa barbaaddus lubbuu tiyyaa. Mucaa haadha kuulanii barbaaddu lubbuu tiyya fudhadhu barbaaddu horii kiyya fudhadhu. Feetu qarshii tiyya. Qarshii tiyya fudhadhu jechuun jaalala isii qabu agarsiisu jechuudha. Garuu isheen kan filatte? Mucaa haadha kuulanii qalba horii kiyya tokkoffaan horii kiyya lammaffaan qalbii tiyya horii tiyya lubbuu tiyya. Lubbuu tiyya. Isheen kan filatte? Fuul lubbuu tiyya. Lubbuu filatte? Yoo baate maal filatte? Waan fayyadamne isii jecha akka du'e. Isii jecha akka du'e isitti dhagama jechuudha. Naaf jedha naaf jecha du'ee jechuun waan guddaadha. Kanaaf lubbuu filatte. Lubbuu filatte jedheeti yaada intala haadha isii intala san daawwaleetiin gaafadha. Namni tokko akkasi jaallatte lubbuu ati jaallatte lubbuu kee naa kenni siin jedhe akkuma sirbi Solomoon kana lubbuu kee naa kenni jette. In kenni taare? Lubbuu tee naa kenni jechuun lubbuu tee hin kennituufi lubbuun ka fudhatu rabbi malee namni biraa fudhachuu hin danda'u itti aanee gin isii jecha jiraatu haga dachii tanarra jira haga dachii tanarra jiraattu irratti isii jecha jiraatu jechuudha. Anatti fakkaata lubbuu abbaan lubbuu rabbi. Kanaafuu mucaadha kuulanii san gaafadhu gaa. Dawwalee gaafadha eenyu bilbilee gaafadha. Filatte. Kami haati isiitiin jirti hagamma dhugumaan jirti iyyuu haati isiitiyyuu. Kanaafuu bilbileetii kan fudhattaa. Kan fudhattee gaafa dubbii dhugaa isii saniin booda sitti kan isii sanirraa baranna. Daawwattoota keenya of ilaalin akkuma isin bohaarsaa isin bashannansiisaa jirutti ammallee akkuma itti kan inni jiru. Gaaffilee bashannansiisoo bohaarsoo hedduutu dudduubarra jira. Akka xumura sagantaa keenyaatti isin waliin jira nuti gaaffilee hedduu dudduubarra jiran gama keessan hin geenya. Turtiin keessan ammas A5 of ilaalee waliin haa ta'u turtii gaarii. Qubeewwan afaan Oromoo keessa qubeen dubbachiistuu meeqa isaan? 5 A E U O U. Akkamittan irraanfadha afaan koodha irraanfatamu. Dubbachiistuu 5. A E I O U. Irraanfannee jechuudha. Afaan irraanfadha. Wanti baay'ee waan ta'eef. Maaltu irraanfadha? Qubeewwan afaan Oromoo keessatti dubbachiistuun meeqadha? 5. Tsa, sha, ba. No, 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 no. Dubbachiistuu? 5 miti? Maal? A, O. Oh. Oh, qayyo. O. Dari maal ta'a ona ibsa? Maal ta'a ona ibsa? E. Nan baxabbate miti. 5. A. E. I. U. O. Sorry, afuri bakka. Dubbachiistuun 22. No, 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 no. 22 maali maali isaa? Sadi moo? Saaboo sadi moo? Meeqa taate ani hin beeku. Dhagaa dhabuun. Afur 22 jette. 22 jedhani. Meeqa ree meeqa deebiste? Bakka 24. 22. 22. 22. Kanaafuu qubeen afaan Oromootti dubbachiistuun Dubbachiistuun 22. dubbifamaan hoo? Dubbifamaan E B E A I E E E O ya naa qabi kaati. Sadi ga'e O Baay'ee tolee. Onna sadi bichaa moo hin ta'u? Sadi bichaa moo hin ta'u? Ishii deetti fakkaata. Hundaafuu dubbachiistuun 22. Ay, 22 jechuun Hundan caala jettee maaliif boonta cufaa? Situ hin beekne malee caalaan amma dhufaa. Caalaa. Inni jecha caalaa. Caalaan amma dhufaa isa jiru. Sorgoo. Sorgoon. Isuma ta'eeti caalaan amma dhufa kan jedhu Hima dachaa isaati jedha. Sorgoon isaa sorgoon isaa caalaan amma dhufaadha. Sookoon Sokkoon isaa immoo wanta caalutu ganaa wanta caalutu nuu dhufaadha. Wanta caalutu Nama caalaa jedhamu dhufaadha sokkoon isaa. nama caalaa jedhamu dhufaadha. Sookoon moo sorgoon? Sokkoon isaa. Sookoon isaa. Sorgoon isaa immoo wanta caalutu ganaa nuu dhufaadha. Wanta caalu nuu dhufaadha. Iski irra deebi'ime. Hundaan caala jettee maaliif boonta cufaa? Situ hin beekne malee caalaan amma dhufaa. Sokkoon caalaa nama dhufaadha. Sorgoon immoo situ caala cufaadha. Caala cufaa. Tole. Natti kolfuuf Himni dachaasaa caalaa nama dhufaadha. Sorgoon. Sorgoonsaa caalaa namni jedhamu amma dhufaa jechuudha. Sookoonsaa immoo kan si caalu amma dhufaa jechuudha. Dachaasaati cufaa chuu cufaa jechaadha. Ma dhufaa dachaasaati miti? Ay, mucuchoo na kobalchiisa malee akkoo gaafficha mini jedhati. Fixi fixi kaa. Ilma dachaasaati miti? Garuu tokkicha toora deebite naa jedha. Hundaan caala jettee maaliif boonta cufaa? Situ hin beekne malee caalaan amma dhufaa. Hunda caa hundan caala seetu caa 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 lama ጊዜ lamadha. Dhumarratti immoo dhufaadha. No, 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 Dachaan no. isaa jechaadha. Caacaan gisee lama. Sookoon isaa. Sorgoon isaa sammuu isaaf hin dabaltu ture. Sookoo isaa deebisi ni sorgoo isaa hin deebisa. Ati sookoo isaa deebisi ni sorgoo isaa hin deebisa. Sokkoon isaa dhufaadha. Sookoo isaa. Sorgoon isaa. Caalaa nama dhufaadha. Caalaa nama dhufa. Hima dachaa. Sorgoon hoo? Sorguchi immoo wayi daruu kana sorguchi waan hin beeku sorgooma sanayyuu. Dhugaa hin beeku. Sookoo. Dhugaa sokkoof sorgucha hin beeku. Hin danda'u kaa baqa.